Liyo roba hoa fole ya ora dulon namarra gorola fole korma korma ya ya decho uma fole korma korma ya ya decho liyo roba tabia fole ya ora nenchi namarra gorola edana liyo fole roba ya ya decha uma liyo fole numa Fuliyo fole ngada ya ya decha huma ya ya decha huma ya ya decha huma wa fole gara karamana lubada ku kami karamana lubada ku kami fole ya dobe ani karambe ku ya baragada ati karati nagabi gadan wirtu ada duda juruf jirenya fi sena romotati sirni gada oromo misensa shankaba shanan gada oromo jecha mali gadal oromo shani isanis melba michille boku larkamade shanan jedama wa nani rafade wa nisagar gadan shanitun gada odan gada odanabe gada bustu gada shantujira barisuni warrot abagada jollina abagada de sentak shanan jecha me shanan kesa kan fa betta be kondena taf maatin romo il mansa guddisu kesetti guddisu qofa oton tane diamond naamusa gaaridan akkaata dhuma sirna gadaa sanitti naamusa gaaridan baratani iddoo gahuu akka qaban aadaa isaanii duudhaa isaanii safuu isaanii eeggatanii akka guddachuu danda'an maatiin as keessatti gahee guddaa bahuu danda'uu qaba jechuudha. Gadaan Oromoo shan jechuun shan odaadhaan odaa san dhaabe ture maqaa odaa. Odaan shanan jiru odaa nabee odaa roobaa. Odaa bisir odaa bultum tokko naafa. Eebba Oromoo keessatti namni eebbisu tokko waaqa gadaa shananii jechuun eebbisa. Gadaa shan oggaa jennu kana hundumtuu makaada kan qabu. Ruubalee kan jedhamu eebba irratti akka dhageenyutti akka abbootiin keenya nutti manitti ruubalee jechuun namni bonni yoo dhufe bara gadaa sanii irroobaa namni wal jaalataa oliin nyaataa oliin dhugaa wal kabajaa bara roobalee kana keessa nagaa jiraa badhaadhina jiraa jedhameeti kan lakkaa'amu. Maqaan gadaa Oromoo bakkaa bakkatti adda addummaa qaba. Gadaan Oromoo shananii dabballee kanuma. Gadaan Oromoo shani gadaa Oromoo shan keessa dabballeen hin jiraa waan garaagaraa jira. Foolleen hin jiraa kan foollee dheeqeeraanis kanaan dura nan dheeqa ture garuu hundayyuu nan beeka ammaatti kana jedhee gadaan Oromoo shan amma macca tuulama kan jedhamu hin jira isa baay'eedha waan baay'ee jiraan immoo xiqqoo natti ulfaate dubbachuun isaa hin beekne baay'ee sirriitti jechuun malee amma kanaan booda nurraa kaasee nuyillee wada barra amma warri ganaa dhufan barumsa abbootii keenyarra hundi isaanii. Tokko jedhanii hoo barumsa irra jiraatan hoo jiraachuu baatan taa'anii fudhatanii gadaan Oromoo meeqa shani akkas akkas jedhamee otoo fudhatanii baratanii kanaan booda nuyis barannee otoo itti fumne baay'ee xurudha. Gadaa Oromoo shanii jechuun shanan kun Birmajjii, Melbaa, Biifoolee, Roobalee fi Duuloo jedhamu isaan kun shanan Gadaa Oromoo jedhamu. Waggaa saddeet bushu. Guyyaa tokko irraan dabarsiniti isa tokkotti dabarsaa deema walii walii isaatti dabarsaa deema. Kun adeemsa sirna gadaati sirna wal harkaa fuudhinsaati. Gadaan shan yoo jedhani yayyamnillee shan jedhama qubnillee shani odaanillee shani kanaafidha kan jedhamu natti fakkaata akka jedhu. Gadaan maqaa garee yookaan paartii bara saddeet saddeetiin aangoo wal jijjiiruun Oromoon itti wal bulchu gareen shanan kuni walumatti shanan gadaa Oromoo jedhamu. Gadaan shanan Oromoo jechuun paartii sirna gadaa jechuudha.
paarti sirna gadaa kun jechuun hundi isaaniitu maqaa maqaa qaban. Maqaa isaa manke yeroo kanaan keessa jirru gadaa veelvaa jedhama. Duulon hin jira, ittaanee mirmajiin hin jira, ittaanee roobareen hin jira, ittaanee horanni hin jira. Gadaa shan. Egaa gadaa kan jedhamu gadaan tokkicha. Gadaa kan walharkaa fuudhani waggaa 88 amma sirna gadaa keessatti namni tokko gadoomuudhaan fakkeenya abbaan kiyya yoo bara kana deeggise an waggaa 80 itti makoon ta'a. Waggaa 80 waggaa 24 immoo daballeen ta'a. Waggaa 32 foolleen ta'a. Waggaa 32 waggaa 24 foolleen ta'a. Waggaa 32 dooroman ta'a. Amma fakkeenya an dooroma. Isa dhufu kana furtamaan abbaa kiyyaa kana fuudhan gaafan gadoomisanii jechuudha. Kanaaf gadaa keessatti afurtamaan abbaa keetii si naa ga'uu jedhanii namni waggaa nama eebbisu umurii si haa kennuu waan dabarsi jechuudha. Kan keessa jirru kun veelvaa jedhama. Gadaan veelvaa kun garee tokko yookaan immoo paartii tokko bar tokko dhiichisaa, bar tokko gadaa qabataa, bar tokko godaanaa, bar tokko bulcha. Akkasumatti immoo ani ittaan immoo innis immoo waggaa 80 immoo paartiin isaa bar waggaa 80 bulchaa jechuudha. Paartii qaba. Paartii shananuu waggaa 88 afurtamatti namni ilmi isaa itti deebi'ee sirna san bulcha yookaan immoo sirna isaanii sirna gadaa qabataa jechuudha. Gadaan sirri qajeeltoo dimokiraasii dhugaa. Uummanni kan ittiin ol bulchu nuyi mooti Awurooppaan irra fudhatee raawwatee ta'e waggaa 5 pirezidaantii ofii kan filatu nu waggaa 88 waan gadaa ol harkaa fuunuuf kuni bara dheeraadha muuxannoo kan jiru waan ta'eef isuma barreessanii raawwataniiti isaan waggaa 5 dabarfatanii raawwatanii irra pirezidaantii ta'anii raawwatanii kan ol muudanii jiran. Gadaan sirna ittiin bulmaata dimokiraatawaa namni hundi akka umrii isaa qooda keessatti fudhatuu fi aangoo dhaloota hundaa hiruun itti gaafatamummaa walii kennuudha. Seerri keenya uumama irratti hundaa'ee isin hin jenne uumama irratti wanta hundaa'eef hunduu yeroo qaba. Kanaafuuyyuu seera gadaa san keessatti duubatti deebiin hin jiru. Umurii isaatiin wanta hojjechuu qabu hojjetee bira darba. Dhuunfaa ofiitti qabuu danda'anu iyyuu riskiidha malee bulchiisaa muti. Maaliif seera gadaa san keessatti bulchiisnis wanni hunduyyuu jiraa ture. Booda irratti badee malee dhugaatti 88 Oromoon of bulchaa ture. Egaa sirna gadaa keessatti iyyeessis dureechis hin jiru. Afurtamman abbaa isaa waggaa ga'e hin gadoomaa gadaa isa fudhataa abbaa gadaa jedhama. Abbaan gadaa sun bee abbaa biyyaati jechuudha. Biyya bulcha jechuun hin gorsaa bakka rakkina jirutti rakkina ol oolchaa bakka nageenya hin jirutti nageenya lallabaa namni waggaa olii nama araarsaa kana jechuudha biyya bulcha jechuun warri roobadaa maallaqa namni qabu bichaan biyya bulcha kan jedhamee raatee ilaalameef isaan kan laalan saayidii tokko qofaadha gar tokko qofaadha kan laalan maayinni namni qabeenya qabu qabeenya namaatti ittiin bu'uu jedhaniiti kan laalan. Odoo kan ta'u ta'ee immoo bara kanaa agarree jirra walitti garagalanii raatanii warra kutuun qabanii ture jechuudha. Qabeenya qofaa odoon taan akkaataan isaan ittiin of bulchanii fi sirni gadaa kan ittiin of bulchu garaagartummaa guddaa qaba. Otoo kan beekan ta'ee addunyumtuu nurraa fudhachuu qabaa akkuma tanaan dura waggaa 5 pirezidaantii ofii filatan addunyumtuu hundumtuu iyyuu sirna gadaatiin dhufanii raatanii abbootii gadaatiin irraa odoo akkamitti akka ol bulchin Oromoo odoo gaafatanii Oromoo sirriitti itti ayyuu baay'ee qaba. Maal akka jedhetti akkatti namni ol bulchu akkatti namni oliin jiraatu akkatti namni ol jaallatu namni ogee karaa nagaatiin hangoo waggaa olii kennu uummanni akka miidhame qabeenya akka miidhame waan barbaadu uummanni barbaadu sun hundumtuu akka guutamuuf beekuu hin danda'an. Paartiin tokko labsiisaa an of danda'e baafata an ittiin bulchu an veelvaan baafate an dhufaa kun immoo 80 veelvaa irraa fuudhu an isaa an isaa ta'u an biyya bulchu. Ofii isaatiin baafataa jechuudha. Sirna gadaa keessatti dhugaa dimokiraasiin jira
dhugaan hin jira. Dhugaan itti uummanni itti horbulchuu hin jira. Guyyaa tokkollee kan hin dabarreef isa kanaaf maaliif seera waan buluuf dhugaa waan buluuf olii waan yaaduuf anarra sawwayya jedhee waan itti kennuuf. Dhugaa saddeen namni tokko yoo kan bulchu ta'e wannoo hiristuma godhata. Kanaaf sirna gadaa keessatti dhugaa saddeet kan jijjiiramu. Namumti illee gadaa dhugaa saddeet kan jiru san maaliif gadaan kun jijjiiramee dhaabbatee waan biraan agarre waan gaarii agarre isa dhufuutti waan gaarii arguu dandeenya olii yaadnee raawwannee waliin guddachuu dandeenya kana caala jedhee raawwateetti kan yaadu. Kanaaf humni biraa humni oo'an sirna gadaa keessatti tokkotti dhugaa kan dabru ta'e bara baraan dhugaa olakkaa fuudhan namni hojiirteen jaalalalleen tokkummaalleen waan hin tuffanneef humna ho'a saniin uummata waan gaggeechuuf sirna isa waan gaggeechuuf jaalalli waan jiruuf humna dadhabeen waan hin dadhabe san gochuu irra waan hin jirreef ol harkaa fuudhanii irratanii gadaa ofii gaggeessu. Abbootiin Oromoo walitti ba'anii akka gosa gosaatitti walitti ba'anii ilmaan kootiif ilmaan Oromootiif seera kiyya kana tumadhe jedhanii seera gadaa kana tuman. Seera san sirreessuuf gaa gadaa shanan addaan qoodan akka paartii ammaa kana jechuudha. Naa gadaan shanan sun gaa gadaa Mirmajii akka keenyatti jechuudha akka tuulamaatitti gadaa Mirmajii, gadaa Horootaa yookaan immoo Meelbaa jedhama. Achiin immoo gadaa Michillee, gadaa Duuloo fi gadaa Roobalee jedhama. Han darbe manan ijaaranii han dhufu ijaarratu jedha Oromoon. Kaleessa dhiibbaa adda addaatiin abbootiin keenya dhiibbamanii ture. Har'a immoo dargaggeecha irraa kun dargaggeecha marate waan ta'e, shamarran barate waan ta'e, aadaa ofiitiif safuu ofiititti deebi'aa waan jirtuuf uffata aadaa dubbii qaanii tokko sodaa tokko malee afaan ofiitiin dubbachuu sirna ofii sirna kaleessa dhiibbaa adda addaatiin Oromoo addaan kutasan deeffachuu ammallee dargaggeessi keenya deeffachaa jira. Kafana aadaa uffachaa jira. Callee morma ofiitiitti hidhachaa jira. Hammataa ofiitillee faaruu adda adda uffachaa too jiranii. Kana caala itti fufee aadaa kaleecha Oromoon harma harka irratti warrame san abbaan isaa akaakileen isaa lafeen isaanii boru nu gaafachuu waan danda'uufu nuyis immoo abbootiin hamma ta'e deebisaa waan jirruufu dhalli nurraa fuudhu immoo ammaan booda sirriitti waan kiyya jedhe waan isaan kan cimsachuudhaan. Waan ormaa oduun tuqin waan ofii jabeeffachuudhaan waan ofii yoo jabeeffatan waan ormaa anu ormaate an ormaa ordofu keenyuma ordofu sirriitti cibsuun dhaloota ammaa kanarraa eegama. Medikaaniin nama horii qabu nama tujaarate nama beekamaa ta'e filatti. Kana jechuun namni horii qabu namni qabeenya qabu namaafis hin dabarsee kennaa. Namarraan fudhatu kan jedhan isaan ilaalamee duraan kan kun kennameef. Egaa inni sirni sun akkasumatti kan itti fufu hoggaa ta'e uummanni sun kun naan ta'u lakkii an nama naa ta'u nama naa hojjetu dhiyeessas ta'u isan barbaada hoggaa jedhe waraana walitti labsuun kun wal waraanuun kun wal rukutuun kun akkuma sirna gadaa nu jibbinu kanatti addunyaanis jibbuu qabdi. Namni nagaan yoo ol gaggeessa namni nagaan yoo biyya bulcha namni nagaan waan waliin jedhu san yoo walii dhagaye. Waraanni biyya irra anatu beekaa jedhanii irraatanii addunyaa balleechuu irraa deeman kun hundumtuu iyyuu nama. Namni kun garuu of duuba gara galii irraa ta'e ilaaluu qaba. Dura akkanatti qabeenyii fi meeshaan bara fakkaatu otoo hin jiraatin hin dura. Uummanni addunyaa irra jiru kun akkamitti waliin bulee ture akkamitti jiraachaa ture jennee ilaaluu qaba. Dhaloonni egaa sirna gadaa kana jaarmiyaa guddaadha. Jaarmiyaa uummanni Oromoo ijaarrate. Qaroomina durii keessatti sirni gadaa isa beekamaa fi warri adiin illee kan nurraa fudhatan ta'uu isaati. Kanammoo dhaloonni kunuunfatee itti fayyadamee tursiifachuu kunuunfachuu qaba jechuudha. Itti fayyadamummaa isaa sirritti fiixan bahiinsa isaati irratti too'ii fi hordoffiin jiraachuu qaba.
dhaloonni immoo irraa fayyadamaa ta'uu danda'uu qaba jechuudha. Iddoo tokko tokkotti dhaloonni gadaan maali yoo jedhan kan hin beeknellee jiraachuu danda'a. Kanammoo beeksisuun akka waajjira aadaa fi turizimiittis ga'ee keenyas akka eenyummaattis immoo ga'ee keenya ba'uun akka waajjiraattis ga'ee keenya ba'uun nurraa isin eeggama, dhaloota irraa isin eeggama jechuudha. Dhimmichi dhimma eenyummaati waan ta'eef. Ilmi namaa dhalootumaan wayyoomee mirgaa fi dirqama isaa beekuun jiruuf jireenya gamtaa fi hoggansa waliin akka shaakaluuf sirni Oromdiroon ijaarame sirna gadaa Oromooti. Dinnina jenna. Kalau dia nak naik bas, naik misalnya naik bas, kata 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 misal